bakka argiteen wantuma jabina islaamummaan baay'ee natti tolaa ture. Jibbimsan qabu sana gaarummaa isaan irraa baradhe jechuudha. Akka ilaalchi kee durana keessa jiru sun jirame isaan tuna godhi jetta. Maashaallah. Harka caalu bakka madaamii kiyyaarraa baradhe. Na barsiistillee na gorsitillee ilaalcha gaarii na laalti. Soo garuu gaafa shaadaa qabadhu kaastee isheen dalagaarraa na baaste. Shaadaa qabadhee ka guyyaa 5 6 akkamii yoo sagaduu dhaqee yallaa saraanaan jetti. Yoo ni taa'ee barachuu kee adabeet moo midrii isaanaan jetti. Manni kiyya mana barnootaa miti jetti. Ishumayyuu immoo na qabu qabde ishuuniyyuu jechuun. Dhifataa na dhufee bakka mana sana baay'ee jaalladha. Baay'ee illee ishee waliin hojjedhe. Saatii godhadhuuti walitti qabii sagadiinaan jetti. Anuu tokko iyyuu sagaduu sirriitti hin barree walitti qabee sagaduu jedheen ijoolleedhaan itti namadhaa ture riyaa kota akka jirti walitti qabee akkamitti sagadaa akkasnaan jetti. Ishiin immoo kafeetu bas dalagaa ishiiti. Dura waan akkasii barteef. Waan akkasii na baratteef dantaa ishiitii miti saatii sunitti hojii ishii feeti waan ta'eef. Soo bakka ani immoo walitti qabee sagaduu hin danda'u yoon bahee immoo mana sun yoo bahee immoo rakkadha. Yoon sagada dhiise immoo islaama ta'ee jira. Bakka maal gochuu qaba? Dalaguma kanarraa ba'uu qaba. Indoo sagada sirriitti hin baranne afati haallee waan tokko illee qara'uu hin barree biizii waan na gootuuf yoon agabuu koyyoo ta'e yoo rakkadhe yoo beelaheeyyuu maali yoon bahee baatima tokkoof qareeyyuu baradhe kan jiru tokko madaan bakka guyyaa boruuti kaastee nama biraa barbaadadhu hin bahaa jedhee illee ishinaan jette. Kanaan taane barachuu barbaada sagaduu barbaada ati immoo isaanitti dhiisaan jirtu kanaaf nama biraa fidadhu jedheen. Ishinis malsiinaan deebisne fedhii kootti meera waan ta'eef sana dhiisee hojii koo hojjedhu jechuus hin dandeettu qeerraan bahee. Gadhiistee manicha. Galee eessa dhaqu hedduu. Mana ijaazaa dhaqe. Mana ijaazaa ijoolleen beeku. Mana ijaazaa wal marraadha jechuudha. Ijoollee waliin akkasitti jiraadhee bahee hin beeku. Niin bahee. Bahee gaafa jiru chaalenjiin achi keessallee baay'ee jira. Chaalenjii akkamii fa'aa laata? Namoonni kun amala adda addaa qabu. Bakka amalli nama hundaa tokko miti. Garuu ijoolleen kiristaanaa achi keessa hin jiran. Ijoolluma islaamatu jira. Achuma keessaayyuu immoo namni miira gaarii simatu jira. Namni immoo miira gaarii siif hin kenninillee jira. Achuma keessaa guyyaa wahii mucattiin tokkoofiillee hin sagaddu amantaa kanatti baay'ee cimtuu miti garuu islaama maqaatti. Ijoolleen kanneen jajjabeessuu turan. Ishiin immoo bakka ilaalcha biraanaaf qabdii turte. Bakka hin sobdii. Yeroo dhumaaf gaafa Itoophiyaatti galuuf jedhu rakkoo cumaan kan asin eegaaru maatii kiyyaan hin gala jedhee boru ka galu galgala itti hime hajaritti jechuudha bakka itti galummaa hin qabu. Akkam ture jechuun amma ilaalcha isaanii san jijjiirataniiti immoo akkamiin bilbilteetti miti. Qophaa'anii eeganii jiran isaan gara ofiitti na deebisuudhaaf. Abdii sirraa murre. Abdiin irraa murre dura fayyaan qabdu fayyaa dhabdeetedhaan malee isaan jaallatteetii ittiin beekani inni asis kootu jedha inni achis kootu jedha hundi isaanii gara boota adda addaa na waamani jarjaranii jiru jechuu hagam bira ga'utti. So biraaziliin koo xiqqaan kun hin jira. Mucaa daadaa koolleen jira ammina taaranillee kana dubbisuun barbaannee hin jiranii boolla irraa dhufanii na fudhanii adaamaa naggeessanii guyyaa lama achi ture gara buraayittas na waamanii gaafan dhufu kana hundumayyuu qopheessanii eegan paasteeruma guddicha tokko naa fidanii dhufanii achiin booddee bakka ol seenee nyaata nyaadhee taa'ee maal jedhee inni dubbisanii sitti tolee jiradhani hayyee jedheeni amma rafiidhaan jedhannaan rafiidhaanii kilaasii tokko na galchan bootaan riiwaanaa kennanii guyyaadhaayyuu bara. Akkami uffattee galte uffataati uffannaa kee? Akkanuma garuu gaafa sana baay'ee uffadheen dhufne gaawunii guddaa uffadhee jira garuu shaarbis fanadheenumaan jira akka kanatti jechuudha. Sana laalanii numa jiranii laalanii ta'u waan takka gochuu waa hin dandeenyeef zimmi jedhaniiranii isheen bar fayyaa qabaatte akkas taatee miti isaan fayyaan qabduudha. Kanaafuu sirra laalle. Sinarra laallan immoo fayyaa guutuu qaba alhamdulillah rabbil alamin. Isaantu fayyaan qabduudha na yaadee malee achiin booddee naannoo sa'aatii 12 ta'ee jira. Paasteroota warra mandaruma keessaa kadhatan kana naaf fidanii dhufanii kadhatee eegalan. Firaashii sun irraa ka'een soofarra taa'e. Barri qollofataniiran. Afuura guddaa kana keessa galan isaanii waanuma isaan jedhanii hin beeku. Isaan bakkaati jirtuun ala dhaabatanii tika kadhataa turan. No kilaasii seenanii jiran. Kilaasuma nani jiru sana keessa dhufanii soofaa jiranii tataa'aniituma bunni dafee buna dhuganii fixanii kadhannaa ofii eegalan wangeela isaanii dubbifatu eegalanii gaabee uffadhee jira gaduma foqoqee tuma suut madhee tan hin gacciise soofaadhuma sanarra gaafa ciisu miila tiyya gadi buusee dhaggaafadhee rafuu qabe akka Riwni qabe. Ofii jaarrin kadhatan. Wangeela dubbisaa raamma kadhannaatti seenuudhaaf bahuuf barriin qulfiidha. Biraaziliin koo tokko immoo jira. Biraaziliin kun mucaa daadaa kiyyaa jechuun Oromoo waaqeffataadha. Dura gizeen ni ba'u nagarree lakkaan ni beena irra dawwalaara bahii. Bilbilli ni argaa barriin garuu qulfii fudhataniiran. Achi ana ol jedhudhaan afuura hamaa isa nu mormu jedhe. Kaasuu eegalee jira laa afuura hamaa isa nu mormu jedhe. Dhugaattuu wanti hennaa dhufe beekte. Yoo hani qulfii fidaadheen irraa banani wayisnaan irraan banani garuu sheexanatti akkas godha jedhee isaa gadhu waa isaan mirkanaa'uu danda'a miti. Akka itti fakkeessu dhugaatti fakkeessuuf. Soo kana manna taa'eetuma dhaggeeffatu naa wayyaa miti jedhee bakka
gaduman deebi'ee kana bishaan dhuguu jookee keessa bishaan kodhugee walla shiree gachiise amma kadhannaa miti kadhannaa ijaabaa kan iyyuu qaban wal jalaa qabanii baay'eedha waan ta'aniif dinciisee utuma harka namarra godhee kadhatee kanneen itti raajee kanneen waan meeqa jedhaan hafuura hamaa jira karadhaa jedhaan isaan silumayyuu sana eegaa jiru waan ta'eef bakka shumarraa iyyadhanii na eegani dhufeetuma jilmoo koo kana gadi qabate harkuma isaa gaabii keessan akkana godhe firraa gadi darbadhee harkaan achi booddee wayyeesus manaa jiree gazzasuu eegale akka nama humni wayii waa dhibee akka waan hafuurra isa darbate ani garuu harka isaa beeketuma firraa gadi darbadhe kanneen hin tuqne barbaade jechuudha garuu hafuura hamaa sun turraa jedhee kan na qabeenni ana hafuura hamaas miti fayyaadhuma qaba.